Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya biyya alaaf biyya keessa teessanii kan nu hordoftan nagaan keenya bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu isiniin jecha oduuf odeeffannoo yeroo kana isiniif dhiyeessuuf asitti argamnee kan jiru an Taganyee Daaqaa akkasumas Beenyaa Shiramuu gama ogummaa kaameraatiin immoo Seenaa Lammii nu waliin jira hanga xumuraatti nu faana turaa isiniin jenna. Hayyee Beenyaa mee oduuf odeeffannoo keenyaarraa akkuma waliigalaattu akka Itoophiyaatti har'a guyyaatti muudamni ministeerota adda addaa gaggeeffamee ajandaa miidiyaalee biyya keessaa fi biyya alaa ta'erraa geenyeetu jirra. Mee asirraati haa eegallu oduuf odeeffannoo keenyaan. Talaga akkuma tiskaastega guyyaarraa dhimmoonni ijootaanis miidiyaaleen biyya keessaas kallattiidhaan tamsaasaa turan keessumatti miidiyaaleen mootummaa dhimma muudama ministeerota Itoophiyaadha. Dhimmi muudama ministeerota Itoophiyaa kun egaa guyyaa wixataa akkuma beekamu egaa mootummaan haaraa Itoophiyaa hundeeffametu jira. Mootummaa haaraa Itoophiyaa hundeeffame kanaan immoo waggaa sadiif biyyattii bulchaa kan turan Dr. Abiy Ahmed ammas waggaa 5 itti aanuuf biyyattii akka bulchan mana maree bakka bu'oota uummataatiin filatamanii jiru. Haaluma kanaanis isaanis guyyaa har'aa kana immoo kanneen wajjin hojjetan yookaanis immoo miseensota ministeerota akkasumas immoo kanneen ministeerota ta'anii biyyattii tajaajilan muudanii jiru. Akkuma ati kaaste muudamni kun kan geggeeffame ministeerota wajjiniin waggoota 5 kana biyya kana geggeessuu danda'u biyya kana waliin fuulduratti deemsuu dandeenya jedhan guyyaa har'aa kana dhiyeessaniiru. As keessatti wantootni akka ijootti ilaalamanii muudamtoota kana yeroo dhiyeessanii kanneen kana dura bakka isaanii turanii bakka isaaniitti hafan jiru, kanneen bakka isaaniirraa immoo bakka biraa deeman jiru, kanneen bakkeedhaa immoo itti dabalaman jiru, kanneen paartilee morkattootaa ta'anii gara ministeeraatti makaman jiru. Akkumatti amma kaastegaa keessumatti iyyuu manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii addaa tokkoffaa waggaa tokkoffaa bara hojii ja'affaa har'a geggeessanis egaa gurmaa'insa aangoo qaamolee hojii raawwachiiftuu fi hojimaata mootummaa federaalaa Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa ammaatiin immoo manneen hojii ministeerotaa 22 ta'uun illee mormii sagalee tokkoo fi sagalee caalmaatiinis raggaasisee jira. Akkumatti amma kaastegaa muudamtoota ministeerotaa irrattis miseensonni mana maree bakka bu'oota uummataa yaada kennanii jiru. Egaa wanti bara kana akka addaatti isaan kaasanis egaa paartilee mormitootaa keessaa garasitti makamuunis akka waan haaraatti ka'eera. Isaanis egaa paartilee mormitootaas wayitaa gara kanatti dhufanii akkaataa duudhaa sabaa fi sablammootaa keessumatti iyyuu aadaa uummata sabaa fi sablammootaa giddu galeessa godhateen akka hojjetanis miseensota mana mareeraattis yaadi ka'een akeekkachiisitti kennameera. Egaa keessa akkuma ati kaaste fakkeenyaaf paartilee morkattootaa keessaa gara aangoo yookiin gara ministeerummaatti kan dhufan kan irratti gaaffiin daddabalee ka'ee durataa yookaan hoogganaa Izeemaa duraanii kan turan Dr. Biraanuu Naggaa gara ministeera barnootaa Itoophiyaatti gaafa isaan dhufanii Dr. Biraanuun gaaffileen achi keessaa ka'anii dhimmoota isaan ittiin yeroo filannoo irratti warra isaan waliin dorgomaa turan kan mootummaa keessaallee Dr. Biraanuun dhugumaa dhimma barnootaa kana hoogganuun wal qabatee maal fakkaatu ga'umsi isaanii maal waan jiru sunillee Dr. Biraanuu irratti kaafamee jira. Gama biraatiin egaa isaanis guyyaa 3-4 dura mootummaa waliin hojjechuudhaaf walii galtee galuu isaaniillee ibsa miidiyaadhaaf laatanii garuu ibsa isaanii sana keessatti heerri mootummaa fooyya'uu akka qabu gaafatanii turanii egaa amma carraa argatanii gara ministeeraatti dhufanii heera sana fooyyessuuf dhiisuun isaaniillee maal ta'a heera duraan ture sana fudhatanii itti fufumoo gaaffii dheengadda gaafa ministeera hin ta'in dura ibsa baasan sana heerota Itoophiyaa fooyya'uu qabu jedhanii gaafatan sana itti fufsiisu moo hin jijjiiru wanti jedhu sun egaa amma gara ministeeraatti dhufaniiru garuu miseensota mana mareerraa gaaffiin isaaniin chaalenji godhu itti ka'ee jira. Kan biraan Abiin keessaallee gara aangoo ministeerummaatti kan dhufan akkuma jiranii. Qajeelaa Mardaasaas isaanis gara kanatti makamaniitu jiru jechuudha. Haa ta'utti garuu walumaa gala egaa biyyattii keessatti yeroo ammaa haala jiru wal qabatee keessumattiyyuu seekteroota 5 irratti xiyyeeffannoon akka laatamutu eegamaa ture. Keessumattiyyuu gaa seektera waliigala abbaa alangaa irratti akkasumas immoo yeroo itti yakki adda addaa biyyattii keessatti raawwatamaa tureen dhimma kanarratti abbaan alangaa waliigala federaalaa biyyattii keessatti haala
haalli itti hojjetu irratti maaltu filama yookaan immoo nama akkamiitu filatama jedhameessisu xiyyeeffannoon kennameef ture. Inni kan biraan immoo ministeera maallaqaati. Ministeera maallaqaatiin wal qabatee immoo rakkoo qaala'insa dinagdee biyyattii keessatti mudataa ture keessumatti iyyuu jijjiirraa alaa wajjin wal qabatee qaala'insa gabaa wajjin wal qabatee rakkoon kun akkamiin furamaa kanarratti jijjiirama maaltu eegamaa kan jedhus dhimma kanaaf seektara kanaafis xiyyeeffannoon kennameetu eegamaa ture. Egaa keessumatti iyyuu dhimma gabaa gurraacha doolaaraa wal qabatee illee jijjiirraa sharafa biyya alaatiin wal qabatee illee ministeera maallaqaatiif xiyyeeffannoon kennameetu ture. Egaa akkuma ilaalaa turreettis immoo yookaan immoo akkuma muudama keessattis kaa'amaa ture immoo ministeeruma duraatu obbo Ahmed Shideetu gara sanatti deebifameetu jira. Inni kan biraan immoo ministeera nageenyaati. Yeroo biyyattii keessatti rakkooleen nageenyaa adda addaa kallattiiwwan garaa garaatiin qunnamaa turan keessatti dhimmi nageenyaaf laatamu dhimma ijoodha jedhameetu eegamaa ture. Egaa akkuma kaa'ature har'as ministeera nageenyaa ta'uun kan filataman kan duraa irraa kafamanii kan biraatiin bakka buufamanii jiru. Kunis immoo akka yaadametti boqonnaa haaraa yookaan immoo nageenya biyyattii mirkaneessuu irratti kan xiyyeeffatames jedhameera. Inni kan biraan ministeera galii xiyyeeffannoon muudama irratti xiyyeeffate akka biyyaatti kan eegamaa ture ministeera galiidha. Ministeerri galii kun immoo yeroo ammaa kana qaala'insa biyyattii mudateen wal qabatee rakkoo jiru yookaan gama maallaqaatiin jiru maddoota galii adda addaa qindeessuudhaan galii biyyattiitiif argamsiisuu kallattiiwwan adda addaatiin taaksii adda addaa guuruutiin galii biyyattiitiif argamsiisuun qaala'insa yookaan immoo rakkoo dinagdeen biyyattiin gama adda addaatiin koronaa vaayirasiitiin illee waraanaan wal qabate keessatti kuftee jirtu keessa ni baasa. Kanaaf immoo seektiraalee shanan kanneeniif xiyyeeffannoon kennameetu ture. Egaa guyyaa irraa bakka itti fooyyeffamee jira bakka kanneen achuma akka turanis taasifamee jira jechuudha. Kan biraan achirratti ammas miseensota paarlaamaa yookiin mana maree keessaa kan kaasanii itti aanaa muummee ministeeraa ta'uun kan filaman obbo Dammaqaa Mokonnin wantoota kana lamaan akkamitti wal simsiisanii hojjechuu danda'u waan jedhu sana kan eegamaa ture illee foreign ministeera biyya alaa kan biraa ta'a itti aanaa muummee ministeeraa kan biraa ta'uu mala waan jedhudha kan eegamaa ture. Garuu akkuma sanattidha obbo Dammaqaan kan isaan itti fufanii amma keessattuu hojii dippiloomaasii biyyoota alaa waliin hojjechuu irratti obbo Dammaqaan haalli isaan gara fuulduraatti hojjechaa itti aanaa muummee ministeera ta'anii dhimmoota adda addaa irratti hojjechaa deeman kun qormaata ta'uu malu kan jedhu miseensota keessaallee gaaffiin ka'eera. Kunis dhugumayyuu gaafa laaltu amma Itoophiyaan wantoota dhimma alaan wal qabatu hojii dippiloomaasii guddaa kan hin hojjenne yoo ta'e biyyoota alaa wajjin walitti dhufeenyi isheen qabdu yeroo inni itti qaawwa argisiisaa dhufaa jiru waan ta'eef kunillee obbo Dammaqeef ammas qormaata biraa ta'uu mala kan jedhu yaaddoon kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Akkuma ati amma kaaste egaa ittaanaa muummicha ministeeraa fi ministeera dhimma alaa ta'uun kan muudaman obbo Dammaqee Mokonnon egaa akkuma miseensota mana mareerraas kaa'aa tures dhimmi riifoormiiwwan biyyattii keessumatti iyyuu ministeera muummee ittaanaatiin baay'inaan kan hooggamu waan ta'eef haala dippiloomaasii biyyoota alaatiin wajjin wal qabatee kufaatiin fiduu yookaanis immoo ciminni gama sanaan jiruu fi hanqinni gama sanaan jiru ilaalameera. Wanti jedhamus ka'ee ture. Dippiloomaasiin biyya alaa yookaan immoo walitti dhufeenyi biyya alaa laafee jechuun immoo dinagdee biyyattiif akkasumas immoo gama rakkoolee adda addaa biyyattiin keessa jirtu wajjin wal qabatee biyya keenyaaf rakkoo hin ta'u wanti jedhamus ka'eera. Kanatti aansee immoo wanti ka'e keessumattuu xiyyeeffannoon gama paartileen mormitootaa garasitti makamuun isaanii keessatti muudamuu isaaniitiin wal qabatee wanti ka'e tokko paartileen morkattootaa yeroo garaa garaatti dhimma sabummaatiin wal qabatee jechoota adda addaatti fayyadamaa kan ture sunis giddu galeessaan miseensota mana mareerraa ka'eera. Kunis maali yeroo itti duula filadhaa gaggeessan illee yeroo adda addaatti miidiyaaleetti ba'an wanti labsaa jiran illee dhimma aadaa, duudhaa fi sabummaa irratti jechuun xiyyeeffataman gadhiifamaa turanii. Egaa kanneen gara kanatti makaman haala sanaan itti fufu yoo ta'e keessumatti iyyuu walitti bu'iinsa sabaa fi sablammootaa biyya kana keessa jiru irratti dhiibbaa guddaa waan qabuuf kanarraallee akka of qusatan miseensonni mana mareetu kaasanii jiru. Kanarratti Abiy Ahmedis yookaan immoo ministeerri muummee Itoophiyaa waan jedhanii gama kanaan rakkoo yoo jiraate odeeffannoon gaayoo jiraate akkuma har'a muunne kana kaasuu fi dirqama qabna kanaafis xiyyeeffannoodhaan hojjenna waan jedhu kaasanii jiru jechuudha. Egaa yeroo jalqabaa kana wantoota boqonnaa haaraa hojii ittiin eegallu waan jedhu wantoota kanaan dhagaa kan isaan eegalanii dhimma filannoo biyyoolessaa yookiin dhimma muudama ministeerotaa keessaa baanee gara odeeffannoo birootti wayita dabarru dhaabbanni godaantota addunyaa ayoomaan Itoophiyaa keessatti namoota miliyoona 1.8 qe'ee isaaniirraa buqqaanii fi da'oo dhiyeessuuf doolaara miliyoona 21.1 akka isa barbaachisu ibsee jira. Innis lammiilee naannoo Tigraay, Amaaraa fi Somaalee irraa buqqaanii wayita ammaa kanatti buufataalee da'oo keessa manneen namoota dhuunfaatii fi iddoo adda addaa keessa jiran kanaa fi deebisee manneen ijaaree akkaataa isaan qubatanii fi
naannoon doolaara miliyoona 21.1 akka barbaachisu gaafatee jira. Waraana mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF gidduutti mudate hordofee namoonni buqqaan naannoo 233 ol buufataalee 53 keessatti deeggarsi taasifamaa fi akka jirullee kaasee jira. Kana wal qabatee egaa buufataaleen kunneenis kana dura manneen barbaadotaa turanii fi amma gara bakka da'u yoo kan mana mataa isaanii qaban illee amma gara sanatti baqatanii akka isaan jiran jarreen kanaaf immoo baajeti kun yoo kan argamu ta'ee malee jarreen kun haala gaarii keessa akka isaan hin jirree fi rakkoof saaxilamuu akka isaan malan ayoomaan ibsa baase kanaan akeekkachiisee jira jechuudha. Akkuma amma kaastaa turte egaa dhaabbanni godaantota idilee addunyaa waan kaase egaa Itoophiyaa keessatti egaa yeroo ammaa dhimmoota walitti bu'iinsa adda addaatiin egaa namoonni kuma hedduutti lakkaa'aman qe'ee qabeenya isaaniirraa buqqa'anii iddoowwan garaagaraa qubatanii akka jiranidha. Keessattuu kanneen mana dhuunfaa qubatanis jiru kanneen immoo dirree irra jiranis akka jirutu kaasee jira. Dabalataanis immoo yeroo ammaa manneen barnoota tokko tokko keessa qubatanii akka jiru dhaabbanni kun kaaseera. Egaan yeroo kanatti rakkoon isaan qunnamaa jiru rakkoo wal'aansaa rakkoo nyaataa rakkoo bishaan dhugaatiillee akka isaan qunnamaa jiru dhaabbanni kun ibsaatu jira. Kana gochuuf immoo yeroo ammaa deeggarsi na barbaachisa waan jedhus kaasee jira. Egaa guutuu Itoophiyaa keessumatti guutuu Itoophiyaatti yoo ilaalte kaambiiwwan baqattootaa 1,500 akka jiran dhaabbanni kun akeekkachiiseetu jira. Egaa isaan kana keessaa yeroo ammaa 300 kan ta'an egaa yeroo walitti bu'iinsi kaaba Itoophiyaatti mudateen kan mudate Itoophiyaa keessatti akka argamu kaaseetu jira. Egaa irra caalaan isaanii immoo qe'ee qabeenya isaaniitti deebi'uu akka hin dandeenye dhaabbanni kun kaasee jira. Isaan kana gadirree irraa sassaabee bakka tokkotti kaambiiwwan yookaan immoo da'oo keessa qubachiisuuf deeggarsi idilee addunyaa akkasumas dhaabbilee garaagaraa akka isa barbaachisu kaaseetu jira. Akkuma ati kaastee keessattuu lola kaaba Itoophiyaatti uumame amma waggaa tokkoof yookiin baatii 11 fixaa kan jiru kana keessatti rakkoowwan gurguddaan Itoophiyaa mudatan akka jiranidha. Yeroo darbillee ministeerri barnootaa manneetii barnootaa akka waliigalaatti barbadaa'anii sanaan barattoota hojii irraa adda ba'anii barsiisota hojii dhaabanii jarreen kanaan wal qabatee rakkoon hammaataan akka jiru isaan kana deebisanii dhaabuudhaa fi gama fayyaatiin illee akkasuma ministeerri fayyaallee buufataalee fayyaan bakkeewwan itti barbadaa'an jiru isaan sun wal qabatee namni haalli guutuu kaaba biyyattii keessatti keessa ture sun haala rakkisaa akka ture sun immoo wal qabatee keessattuu naannoo Tigraay Affaarii fi naannoo Amaaraa bakkeewwan tokko tokko keessatti taateen ta'e sun haalaan akka yaaddeessaa ta'edha. Ayoomaan kan kaase isaan kana immoo keessattuu egaa amma torbanoota achaanu kana booddee barattoonni gara barnootaatti fuula isaanii kan deeffatanii barattoonni kun bakka itti baratan kan hin qabne yoo ta'e lafa barsiisonni hojii isaaniitti deebi'anii lafa itti barattoota kana barsiisan kan hin qabne yoo ta'e rakkisaadha. Kun immoo akka kanatti yoo itti fufe egeree biyya kanaa dhaloonni wal harkaa fuudhee itti fufsiisuu keessatti humni barate hanqachaa yookaan hir'achaa yoo dhufe rakkoo ta'uu waan maluuf ammallee dhimmi kun dhimma xiyyeeffannaa barbaadu ta'uu isaati. Guyyaatti jarreen kana meeshaalee qulqullinaa wal qabatan wantoota kana deeggaruun rakkisaa ta'uu waan maluuf jarreen kana bakka isaan qubatanii fi akkaataa jiraachuun malu irratti naannoon birrii ammi kun doolaarri miliyoona 21.1 kun kan hin argamne yoo ta'e jarreen kun rakkoon isaanii rakkooma ta'e kan itti fufu ta'uu isaati jechuudha. Ayoomaan kan hubachiise. Egaa walumaa gala dhimma walitti bu'iinsa wal qabatee egaa buqqaatonni biyyattii keessatti dabalaa akka jirantu kaafamee jira. Gara oduu keenya biraatti wayita dabarru immoo osoo gara oduu biyya alaatti hin bahin odeeffannoo biyya keessaa tokkotu jira isa xumuraadha inni kuni. Innis biyya kana keessatti kan hundi keenya ilaalluuf taajjabnu kan jiru yeroo baay'ee saroonni akkasumaanidha kan isaan bakkee keessa deemani. Guyyaan har'aa akka addunyaatti guyyaa sarootaa jedhameeti kan inni kabajamu. Kanarraa kan ka'e ministeerri qonnaa Itoophiyaas bara kana naannoo saroota 110 talaalchisuuf guyyaa har'aa kana hojiisaa eegaleeti kan inni jiru. Hojiinsaa naannoo Arbaa Mincii keessatti illee har'a akka eegalee jirudha. Odeeffannoon bahee jiru kan mul'isu. Ministeera qonnaa fi Inistituutii Fayyaa Hawaasaa Itoophiyaa waliin ta'uunidha. Talaalli sarootaa kana kennaa jiranii kaayyoon isaa dhukkuboota sarootarraa gara namaatti daddarbanii wal qabatee sana hambisuuf akka ta'edha kan ibsanii. Kanaan dura naannoo Kibbaa fi naannoo Oromiyaa keessatti qorichoonni saroota kanaaf talaalliin akka laatamee jirudha. Hawaasni illee amma keessattuu qoricha namoonni sareen ciniinte sareen rakkoo sammuu qabdu yookiin saree qalbii dabarsite yookiin saree dhukkubsatte tokko yoo nama ciniinte akkaataan itti talaalli nama sanaaf laatamullee yeroo inni itti rakkisaa ta'e argachuudhaaf illee bakkeewwan hundarratti illee akka inni rakkisaa ta'e buufataalee hundarra akka inni hin jirre isaan kana wal qabatee dhimmi kun ammallee ciminaan kan irratti hojjetamu ta'utu irra jira. Hawaasni illee saroota isaanii yeroo guddisan bakkee keessatti gadhiisuuf utuu hin taane seeraan mana isaanii keessatti hidhanii warroota tursanii
gaariidha waan jedhu sana kaasuuf jechuudha. Akkuma amma kaaste egaa keessumatti iyyuu bineeldonni manaa akkuma faayidaa qaban fayyaan isaanii yoo hin eegamne immoo dhiibbaan geessanis jira. Keessumatti iyyuu gama soorotaatiin wal qabatee egaa saroonni eegumsi yoo hin taasifamne balaa isaan akkuma nama fayyadan balaa isaan dhaqqabsanis ni ulfaata. Kanaan wal qabatee egaa keessumatti iyyuu talaalliin sarootaaf kennamu kun yeroo ammaa kana Itoophiyaatti keessumatti guyyaarraa eegaluunsaa waan jajjabeeffamuu fi waan gaariidha jedhama. Hawaasnis egaa keessumatti iyyuu saroota isaa bakkee irratti gadhiisuurra mana isaatti hidhatee yookaan immoo fayyummaa isaanii eegsisuu irratti yoo xiyyeeffate gaariidha. Gara odeeffannoo keenya biyya alaatti wayitaa dabarruu dhimma lammii gurraacha biyyoota adii keessatti yeroo adda addaa miidhaan irra gahuuti kan kaasnu akka fakkeenyaatti dhaabbanni oomisha konkolaataa Tesaala hojjetaa isaa duraanii gurraacha ta'e kan warshaa Fereenoo keessaa hojjechaa ture irraa loogiin akka qaqqabee fi kanaan wal qabatee dhimmisaa naannoo doolaara miliyoona 137 akka kaffaluuf ajajni yookiin itti murtaa'u isaati kan asirratti itti daballee kaasnu jechuudha. Akkuma amma kaaste egaa dhiibbaan sanyummaa Afrikaanota Ameerikaatiin irra gahaa jiru egaa yeroodhaa yerootti dabaluunsaa ni beekama. Kanumaan wal qabatee egaa yeroo ammaa dhaabbata kana keessatti lammiin gurraachi kun bara achi keessa hojjetaa ture keessumattuu bara 2015 hanga bara 2016tti wayita dhaabbata kana keessatti geggeeffamaa ture arrabsoon adda addaa arrabsoon sanyummaa keessumattuu akka amma kaaste barreeffamoonni mana fincaanii keessatti barreeffaman illee gara Afrikaatti deebi'ii kan jedhu irratti egaa akka turedha. Kanumaan wal qabatee egaa manni murtii San Francisco egaa qorannoo kana geggeessan keessumatti iyyuu dhaabbata guddaa kana keessatti arrabsoon sanyummaa geggeessamuunsaa waan hin taane jechuun nama kanaaf doolaara 137 dhaabbatichi akka kaffalu taasiseetu jira. Walumaa gala yeroo keenya duukaa adeemuudhaa fi odeeffannoo keenya birootti wayita dabarru hojjettoota dhaabbilee UN sadarkaa garaagaraarra hojjetan 72 keessa gara biyya keessa akka isaan ba'an Itoophiyaan torbee darbe keessa akeekkachiisuun ishee ni yaadatama. Nageenyi isaanii mirkaneessuuf immoo biyyattii keessa baafamanii akka isaan jiranidha kan isaan kaasanii. Gargaarsa namoomaa walumaan dhiyeessaa jiru itti fufsiisuu fi UN hojjettoota haaraa imbaasiin Itoophiyaa kadhachi jiru jechuudha. Namoota haaraa bakka isaanii buusanii hojii dippiloomaasii jarreen kana gargaaruuf ta'e walitti dhufeenya Itoophiyaa waliin hojjechuu akka qaban immoo kan kaafamee jirus jira jechuudha. USAID yookaan immoo dhaabbata mootummoota gamtoomanitti ambaasaaddar kan ta'an egaa taayyan immoo yeroo ammaa egaa UN namoota haaraa akka bakka buusan illee gaafateetu jira. Hanga ammaatti garuu deebii laatamee hin jiru. Kanneen akka biyya baafaman ajajamanis egaa kanneen torba keessaa egaa Itoophiyaatti bakka buutuu UNICEF kan ta'anidha. Darbees immoo itti dabalatan UN itti waajjira qindeessaa deeggarsa namoomaa kan ta'anidha. Itti dabaluunis UN itti gorsaa dhimma nageenyaa fi misoomaa kan ta'anidha. Isaan biraan immoo waajjira UN itti aanaa hoogganaa kan turanidha jechuudha. Kana qofa osoo hin taane waajjira UN Itoophiyaatti itti aanaa qindeessaa deeggarsaa namoomaa kan ta'anidha. Inni biraan UN itti qindeessaa deeggarsaa yeroo eeggannoo kan ta'an jarreen kun torban Itoophiyaa keessa hojii deeggarsaa fi qabiinsa mirga namoomaa irratti wayi tokko hojjechaa turanii mootummaan Itoophiyaa karaa dubbiimaa ambaasaaddar Diinaa Muftii torbee darbe ibsa torbanii laataniini jarreen kun hojimaata dhufaniif dhiisanii dhimma keessoo Itoophiyaa keessa galuu fi wantoota hojjechuu qaban biratti dabalataan waan biroo waan hojjetanii fi Itoophiyaan jarreen kana akka akeekkachiiftuu fi guutummaa guututti akka isaan Itoophiyaa keessa gadhiisanii ba'an akeekkachiisuu isheellee isaanis himanii turanii. Egaan daawwattoota keenya oduu odeeffannoon sa'aatii kanaaf qabannee isin biraan gahaa turre kan hangammaati oduu odeeffannicha isinitti himuun Beenyaa Shiramoo akkasumas Taganyee Daaqaa waliin turre gama ogummaa kaameraatiin seenaa lammiiti qophiileen FIB kanneen biroo nafan itti fufuutii daawwadhaa isiniin jenna.